ilaal jaadee ta'a. Joor maamma guyyaa inni itti hidhamee fi baatii inni itti hidhame nu himi. Jawaar Mahammad ji'a shanan irraati hidhame. Fuulli miidiyaalee hawaasaa yeroo akka namoota akka dhalchuun beekama. Tataatutti namni miidiyaan nuuf fide tokko isiniif keessumaa qabadde dhoofe. Namni kun Abdii Shaw jedhama. Maqaa OMN jechuuti moo maqaa Abdiitiin hin jaare? Maqaa Abdiitiin jette egaa? Ayi. Kukkoppii Abdiitii bari. Ayi. Hayyee ilma biyyaa kan akka hin ta'iniif hin jirtu beektaa. Daawwattoota keenya kabajamoo kuni sagantaa Abdii fi Faa'izaati. Asirratti gaafilee feetan gaafachuu dandeessanii. Gaafileen keessan immoo inni wayitaa warra'echaadha. Gaafii isin gaafattan irra dhaabbannee deebisaa kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Amma xumura sagantaa keenyaatti nu faana turan immoo afeerraa teenya nagaan ture. Deem balbala akka abdeen du'e jee fakkeessu deebisaa moo sabu falfaltu nama ture abdeen du'e maaliif beekta? Akka wareegame biyyaa. Biyyaa. Okay gaafii qabaa gaafadhu fadhiin qiyya gaafadhu gaafadhaa gaafii beetan. Sa ayifaayitti ambar tanaafi siimoo na barakkatti. Abdee maali koomantii? Mee ibsu maal barreessite? Nagarree koomantii jirutu akka walii hojjetu hawaasa nagarree barre. Mabruu kaayyee maal jettu? Wattu jeeyiin gaafiin tiyyaa. Ittiin dhufe gaa. Eenyu dhufe? Boona keenya. Boonittii boonittii arra Faa'izaan fide gaa boona. Abdee ani gaafa lafti nagayaa footoo wajjin ka'e. Abdee ani gaafa lafti nagayaa footoo wajjin ka'eetiin jira. Amma poostii godha akkam jettaa? Nama footoo si wajjin ka'eetu gaafa lafti nagayaatiin footoo wajjin ka'ee jaali. Sadiin. Amma si maali? Oggaa gaafsan lafti nagayaa taate amma maal taate biyyee? Okay Faa'izaa gaazixeessaa ta'uu maaliif filattee yookaan maaliif jaalattee? To be honest, jalqabuma ijoollee ta'ee gaafa abbaan kiyya. Dochibeelee jira, VOA jira, wanta kana kana waggaa dhaggeeffatu daa'ima ta'ee jechaa kutaa lama akkas badhaadha. Yeroo abbaan kiyya wanta kana dhaggeeffatu sagalee jaalannee gammadaa fa'aa dhagayaatiin guddaddee, sagalee tujubee horaa fa'aa soora halakee fa'aa dhaggeeffachaa waan guddaddee fi fedhii gaazixeessaa ta'uu kana ijoollee ta'eetiin qaba. Yeroo mana barumsaa barannus wanta sadiin filadhe. Sadiin keessaa inni tokko gaazixeessaadha. Inni lammataa immoo yoo sun dhabame barsiisaa afaanii mana barumsaa sadarkaa olaanaa keessatti ta'uuf hawwii hin qaba ture. Sun ta'uu jennaan immoo looyarii yookaan abbaa seeraa ta'uuf hawwii hin qaba ture. Akkaaf akka malettis ta'ee jechuun yeroon xumura keessaa abjuun gaafa dhugoomu miidiyaa qabsoo uummataa kan arraa ta'u uummata Oromoo ta'ee. OMN irratti fargii abjuun kiyya dhugamu. So duraan uumaa qalbii jirti. Afaan Oromoo wayita barannus sirna qubeessu seerota Afaan Oromoo jajjabeessee maatiin na qo'achiisuu turani. Wanta ani baradhee dhufe dirqama abbaan kiyya na gaafataani. Sodaa isa ani qubee Afaan Oromoo sirriitti barachuudhaaf dirqamee osuma maal jehu inninis kaayyoo kiyya kan fuula duraa na gaafata. Osuma na gaafatuun gaanes at least wanta niin yaadde sun ta'uun qaba jee yaade rabbiinis immoo irratti kaalaal milkeessa haa inni allaa naamaa lubi ni yaa takkaa jiraa mi keessa keessa sii buus na booshee haa bara. Kanoo ala. Ayifaayitti nama ajaa'ibaatti bilkiisaa tiyya amman arge koomantii ta'e sana yee hin dubbisaafi Faa'izaan koomantii hedduun dubbisutti hin jirtu naa isin hin dubbisaafi. Gosa barnoota kan baratutti jirtaa? Ani ammaa fi afaan hin barachaa jira laangweejii at least waggaa sadii kan ta'a kan laangweejii barachaa jiru. Koorsii Ameerikaa Yuuniversitii in Kaayirootti fudhachaa ture 2017 irraa haasee jechaadha. Sani achitti Giriik kaampaasiitu jirata. Giriikoota achittis laangweejii barachaa jira. Baay'isawwee biyya baqaatti gaafa barnoota seentuu jalqaba kan si naqan afaanuma warra. Westernii kana ciccimsachuu irratti xiyyeeffannaan kan kennamudha. So sanuma barachaa ture ammas sanumatti hin jira garuu jidduudhaan amma gaaffii godhee hin jira haala yerootti wal qabate.
Waaw! Gaaffii nama si dhufte isa jaalalaati. Namni ati jaallattee sitti boone ni jiraayi. This is the worst question I have ever seen. Gaafiin namni jaallattee sitti boone jira. Gaafiin as gubbaa dhuftee gaafiin gaafatamtee osoo hin deebine biraan dabarree hin jirtu. To be honest, namni jaallattee sitti boone ni jira. No, never. Never. At least akka godhe godhe ni qabsiisa jaalala. Dandeettii jaalala qabsiisuu ni qaba. Okay, gaafii biraa sabi seete. Okay. OMN ni malee miidiyaa birarra hojjettee ni beektaa? Eeyyee, OMN malee gadaa irra hojjadheen ture. Gadaa News Network akkuma jalqaba inni dhalateen kan achi keessa hojjechaa ture waa illan kiyyamaa. Maan baay'uu fi yaa isaan sadeen akkas ta'anii wajjin hojjechaa ture. Miidiyaan ani yeroo OMN malee kan inni irra hojjadhe kanuma gadaasanii gama biraatiin immoo tola ooltummaati. Waajjira salaan jiru rifuujii sarbiis kajoo tokko jiraas Ijibti keessa dhimma baqata irratti hojjataa achi keessa waggaa tokko akkas hojjechaa ture. Sa. Okay. Abdii Jamaal akkamitti ibsite ameeti? Kaameraman? Yaa kaameraman Abdii Jamaal jechuun akkamitti kan ibsu ni beektaa? Abdiin nama miidiyaa ispeeshaalii kan Kaayiroo kana gadi dhaabuu keessatti shoora olaanaa qabuudha. Hoggansas ta'ee tajaajilaa ture. Still now hojii gaarii hojjechaa jira. Dugugguruu lafee dugdaa OMN jeetiin isa ibsa. So, gaafiin deebitee jirti. Hayyee imaaj gaafiin ta'e maal turte? Nagarree ni dubbisaaf himee? Imaaj maal jettu seetee? Mee dhalaan Oromoo jaalala hin beektu? Okay, maal jettu seetee? Mee dhalaan Oromoo tun jaalala hin beektu? Maal gorsitaa? Yaa maal gorsitaa hin jette jaalala irratti illee gorsan kennaayi. Oh my god, sun mirga isaanii namni waan fiil godhee hojjechuu qaba yaala. Waa imaaj gaafii imaaj itti fargaafii ta'e. Yaa saafej tiimi saafej akkana egaa. Okay, namni amma ati jaalattu noo gaafiin si dhuftee gaafoo abbushaan barreesse gaafoo gaafii ajaa'ibaa. Namni amma ati jaalattu eessa jiraa? Namni amma ati jaalatte eessa jiraa? Haruu hin jiru yaa. Haruu hin jiru. Hara tokko hin jiru wallaahi. Jaalala amma ammallee akkas ta'ee jaalala akkamitti ilaaltaa? Namni amma ani amma jaaladde eessa jira seetaa? Seriously? Karaa tokkollee hin jiru. Nillee hin jiru. For sure. To be honest. Ijjiru yoo ta'e jira. Ayyee? Ijjiru finna? Hin jiru gaawwan haqaan sitti himu jira ree hin kijiba sitti himu hin feene yaa hin jiru. Ayyee hin ooli yaa. Okay. Faa'izaa ta'e amma nama takka nama jaaladhee hin beeku jechuu keetii? Noo jaaladhee hin beekaa amma garuu jaalachuutti hin jiru. Ayyee gaafii biraa noo sirraa fitta libbe. Faa'izaan fuula duraa keessa jiraachuu feeti karoorri kee maali yaa fuula duraaf bakkiin jiraachuu feetu bakkuma rabbiin na jiraachise karoorri keeyyasi dantaati jala osoo hin taane dantaa qawwii hawwiin qaba ture. Akkaaf akka malettis ta'ee jechuun yeroo xumura keessa abjuun gaafa dhugoomu miidiyaa qabsoo uummataa kan har'aa ta'u uummata Oromoo ta'ee OMN irratti fargee abjuun kiyya dhugoomu. So duraanuma qalbii jirti. Afaan Oromoo wayita barannus sirna qubeessuu seerota afaan Oromoo jajjabeessee maatiin na qo'achiisuu turani. Enda wanta ani baradhee dhufee dirqama abbaan kiyya na gaafataani. Sodaa isa ani qubee afaan Oromoo sirriitti barachuudhaaf dirqamee osuma maal jiru inninis kaayyoo kiyya kan fuula duraa na gaafata. Osuma na gaafatuun gaanis at least wanta ani yaaddessuun ta'uun qaba jedhee yaade rabbiinis immoo irratti kaalaal milkeessa haa. Inna laa naamaa lubinni yaa takkaa jiraame keessa keessa siibuus naboo shee qabar. Kanoo! Kanaa!
Faayitii nama ajaa'ibaatti. Bilqiisaati ya bilqiisaati ya. Amma narke komantii te sana yeeni dubbisaafi. Faayidaan komantii hedduun dubbisutti hin jirtu. Naa isin dubbisaafi. Gosa barnootaa kan baratutti jirta. Ani ammaa fi afaanin barachaa jira language at least waggaa sadii kana tahan language barachaa jiru. And course America University in Cairo ti fudhachaa ture 2017 irraa haasee jechaadha. Sani achitti Greek campusii tu jira ta Greekoota achittis language ma barachaa jira. By the way biyya baqaatti gaafa barnoota seentuu jalqaba kan si naqane afaanuma warra western kana ciccimsachuu irratti xiyyeeffannaan kan kennamudha. So sanumaan barachaa ture ammas sanumatti hin jira garuu jidduudhaan amma gaaffii godheen jira haala yerootti walii ol qabate. Waaw gaaffii nama si dhufte isa jaalalaati namni itti jaalattee sitti boone ni jiraayi. This is the worst question I have been ever seen. gaaffiin namni jaalattee sitti boone jira. Gaaffiin as gubbaa dhuftee gaaffiin gaafatamtee osoo hin deebine biraan dabarreen jirtu. To be honest, namni jaalattee sitti boona ni jiraayi. No, never. Never. At least akka godhe godhe ni qabsiisa jaalala. Dandeettii jaalala qabsiisoo ni qaba. Adiisi. Okay, gaaffii biraa ta'ii seete. Okay. OMN malee miidiyaa birarra hojjettee ni beektaa? Eeyyee OMN malee gadaarra hojjatteen ture. Gadaa News Network akkuma jalqaba inni dhalateen kan achi keessa hojjachaa ture waa illan kiyyama. Maan baay'uu fi yaa isaan sadeen akkas ta'anii wajjin hojjachaa ture. Miidiyaan ani yeroo OMN malee kan inni irra hojjatee kanuma gadaasanii gama biraatiin immoo tola ooltummaati. Waajjira salaan jiru refugee service kajoo tokko jira Egypt keessa dhimma baqata irratti hojjata achi keessa waggaa tokko akkas hojjechaa ture. Okay. Abdii Jamaal akkamitti ibsite ameeti? Kaameraman? Kaameraman Abdii Jamaal jechuun akkamitti kan ibsu ni beektaa? Abdiin nama miidiyaa especially kan Cairo kana gadi dhaabuu keessatti shoora olaanaa qabudha. Hoggansa ta'ee tajaajilaa ture. Still now hojii gaarii hojjechaa jira. Dugugguruu lafee dugdaa OMN jeetiin isa ibsa. Gaaffiin deebisee jirti. Hayyee imaaj gaaffiin ta'e maal turte na garreen dubbisaa fime. Imaaj maal jettee seete? Mee dhalaan Oromoo jaalala hin beektu. Okay, maal jettee seete? Mee dhalaan Oromoo tun jaalala hin beektu maal gorsitaa? Yaa maal gorsitaa hin jettee jaalala irratti illee gorsan kennaa. Oh my god, sun mirga isaan namni waan fiil godhee hojjechuu qaba yaala. Imaaj itti gargaarii ta'e. Yaa saafeej akka argaa. Namni amma ati jaalatu gaaffii si dhuftee gaafoo abbushaan barreesse gaafoo gaaffii ajaa'ibaa. Namni amma ati jaalatu ibsa jira. Namni amma ati jaalatte eessa jira? Karuu hin jiru yaa. Karuu hin jiru. Kara tokko hin jiru wallaahi. Jaalalummaa ammallee akkas ta'ee jaalala akkamitti ilaaltaa? Namni anamma jaaladha eessa jira seefaa? Seriously? Kara tokko illee hin jiru. Nillee hin jiru. For sure. Jiru itti jiru. Ayyee? Hijjiru finna? Hijjiru gaa waan haqaan sitti himu jira reen kijiba sitti himu feene yaa hijjiru. Ayyeen hin ooli yaa okay. Faa'izaa ati amma nama takka nama jaaladhee hin beeku jechuu keetii. Noo jaaladheen hin beeka amma garuu jaalachuutti hin jiru. Ayyee gaafii biraa noo sirraa fitta libbe. Faa'izaan fuula duraaf eessa jiraachuu feeti karoorri kee maali yaa fuula duraaf bakkeen jiraachuu feeti. Bakkuma rabbiin na jiraachise karoorri kiyyasi dantaa tiyya jala osoo hin taane dantaa saba kiyyaa keessumattuu waan hin danda'eef waan hin beekuun.